Harka kana wallahi narra jira. Ganda biraatti bara. Bara dii akka jimaan kee bara akka abbaa kiyyaati. Akka abbaa. Allee wallahi miila kanachi miila iyyaa narraa mura wallahi anjimaa isaa kanan Na nyaachise. Akkatti akaafe anuma beeka. Baasii meeqan itti baasee bara. Yaaboo summii itti afuufuu fedha dawaa. Filooran itti godhaa. Laala siin amma ataaraa tana abbaa kiyya duraan akkoo tiyyaa kenne naan jee akkoo tiyyaa kenne hattuun jalaa guutu. Akkoon amma anuma guure seeti. Rabbu akkana na godhe yaa. Kana caa asitti jaaradheeti maangoo kiyya kana jalatti biratti galee firraa eeg. Mucaan kiyya darbamaan sunilleen eeginuman jeeni. Waa jimaa biran taa'u jimaa isaa sana fakkaatti isaa hatee deema. Rabbi haa sirreessu. Ilmoo haadha ilmoo ilma abbaa rabbi haa godhu ilma haadhati mucaan kiyya. Ilma haadhaa rabbiin godhin. Mee itti cireetiin caagattaa? Bakka maal hin taan. Waan koo bifa yoo. Tattaa'e. Yaa ijoollee. Hayyee mee ka'eetiin itti dabaladha waan hanga'u hayni kun akaafuuwwan deema. Yaaboo jimaa kana silaa naggaadeen narraatti dhufte. Irraa gurgureetiin nagaan ta'a qalbii takkaan. Akkuma ta'ellee naa kennan. Qalbiin na rarraate shari'aa aayyoo tana taatu hatani. Asaaraa tana. Akkasi rabbi narraatti haa fidu magaalaa. Yaa rabbi narraatti fidati yaa rabbi. Kadhadhee yaa gooftaa. Narraatti fidati magaalaa haqaa. Hattuu taate ammaatte Orruubbaa Yuusuf hin hambifne jedhan deengadda hoggaanatti himtu haati Yuusuf. Shari'aa hayyoo tana taatuun nyaatanii rabbi na nyaachisu haqa kiyya. Yaa rabbi na nyaachisi. Ati waa dubbadhu. Awo jimaan bareeduma sila. Waatu itti faffaca'e. Waatu faffaca'e obbaan xarafa jiraatallee hin beekne. Namni immaan tana hattu jeetuma kanatti nama naggaadee hunda reebaanii waa beeknaa himi. Naggaadee akkanuma reebammaan Aboo. tana yoo. Xarafa jira. Aboo nama jimaa bitu. Ha? Nama jimaa Hattu jimaa guutu. Dhaab dhaab dhaab. Hattu. Dhaab hattum. Ha? Hattum. Jimaa gurguratanii beekta. Ibitta. Een hin bitu. Baate. Yoo gaawaan. Hattu ammaate zabana kana silaa daaran si qota jeete asitti. Asumatti amma Beekoo tanaa ija si kaasa. Si duratti naasoo jira. Ammaan tana si duratti nuti warra keessa jiidhaati laal. Ah. Jima binna mala hinan. Inni keenya jiidha. Ha. Ammaan tana jimaa dawa waatutti dhufe silaa dawa bara. Ha. Dawaa silaa itti facaafte. Dawaa yaaboo. Kanumaa ammoo osoo ati dawa jettuuti. Gurbaa kiyya darbamaa tokkoon dawaa bitii uman jeen an magaalaa waan baane. Ba'ullee baattu. Silaa namumaan tanumaa namni qabullee itti facaafte. Aboo ollaan keenya kunilleen akkuma maal dawaa namaa kennaa miti. Amma akka goonu Akkam jettan? Akka goonu hattuun osoo gartee hin guurre ammaan tanani siifin laalee qabadhu osoo hattuun hin guurre hattuun ni baay'atte dhiyoo tana kaa Yuusuf. Ee abbaa Yuusuf hin Abbaa hambifne Yuusuf abbaa Yuusuf. bara muuman du'aa Gatii godhee. godheetiin biraa deem. Ah. Gatii godhee deemeetuma. Jimaa kan situ gatii godhe. Gatii godhee. Barra Si himee jira. Naa himee jira. Waan bareeda naa isaa banis jechuudha. Haadha Yuusuftu naa hime. Ee Abbaa Yuusuf hiddi deenaan jetta kaa. Isaatti damalee waan fayyaa qabuun kanneef. Ah. Maallaqa illee waan isa tole jee garte. Ah. Tole jee gammadee inni nunarra gammade. Amma kee kanaas Ah. gatii godhee arrumaan namatti fida malee Ah. yoo namatti bubbulche. Mee jimaan bargaa waan jennu kanallee waan qabu barga. Laali mee bareedaa gaa. Inni moggoo moggaan moggoo moggaan humaan jiru. Aboo laali kaa bar jimaan urataa bar jimaan kiyya ija qofaa bar la. Ija qofa inni Ha? xiqqoo ni buburra. Dawa fadha dawa. Waan isa fakkaatu bar. Laal abbaa Abdalla. Hin jarjarini. Mee uumma gartee itti si baasu. Naan ciisiifin kan nagaa hattuu nu bilaashi nu mugurtii misa. Uummatti si baasu naan ciin ammaan tana si kanneetuma gartee hattuunis akka kara meeqatti akkan kasaa. Aboo jimaan kun gaa iddoo guutu. Iddoo guutu bar inni silaa wayyuma. Ammaan tanaati waan jimaan keessallee jimaa guddaa beekta. Waan sila dhaabbatanii haasawanii miti inni. Ee jimaan akkasii ilaa mee dura iddoo guutuu laali. Gatii mee kottu caadha ineeti. Asiin hin dhufeen ati nan agarre malee waliin geen deema. Waliin geesse? Gatteenyeeti. Jimaan dhaabbate jimaa dhaabbate dubbatanii miti qabatu. Qophee gatteenyeeti buna dhugnee. Mee Jimaa rakkina hin qabu. Asirraa sii kutu. Waan qamaatii. Waan qamaatee kun hattuun qamoo bara. Isa kana laal kutadhu kutadhu. Kutadhu kanallee. Silaa jimaa bitan bargaa silaa dheeraa sanillee gatii waliin taane. Kataara tana jimaa ayyuu guddoo duraan abbaan kiyya kenniif naan jee amaanaa natti dhiisee deema. Hogguun dura gad dhufanii rifadde. Jalaa irraa Yeroo nama naggaatee biraan na dura dhufee jaalta jeetin. Namatu harka na dura kaa'ee hattuun cinaa tokko laal akkatti asii ol irraa guurtee. Haa ayyuu guddoo moo? Kaayyoo guddoo kiyyaati. Sii dalaga. Natu dalagaa. Hagana na Kaanii bira. osoo hin guurree dhaqqabna. Hagana na bira. Gartee ani itti. Nan leeba. Egaa akkana jettee illee gaddina irra gadi hin dhahini. Hin dha'u. Hin dha'u hin dha'u hin dha'u. Namni zaman ana amma namu. Hin dha'u. Waan gatii hin dha'u. Gatii hin dha'u meeshaan namillee nama. Nama gantaallee yoo qabaattanii haammata garuu waan kee kaaftumaa kutu. Sirri nu dhuga jette. Mi'a qeexxame. Ati gaamee laaltuma. Shanan. Kanama. Iddoo guutuu bara. Maqaan keenya abbaa kiyya. Abbaan maqaa kiyya baanta. Maqaan kiyyaati amma dura hoqa kana jimaa Yusuf bite jechuun malee maqaa kiyya nan beektu ta'e. Naggaadeen si maal sin beeka hoggaa jimaan kiyya iddoo kiyya bara nama hedduu bitaa bara. Nama hedduu bita gaa'e. Ani Jechuudha. Yusuf kanaan walitti dhufnu malee maqaan kiyya Adam Yusuf. Adam Yusufi. Adam jechuu dhagaye. Ani jechuu Adam dhageeyyan. jechuu dhagaye. Jimaa naannoo kanaa guutuu nama bita kee kanaan irra dhufe malee. An har'a si arge. Tokko namni eeseera Adam Yusuf. Adam Yusuf eeseera. Narra abbaa kiyya beeka. Sirra abbaa kee beeka. Narra abbaa kiyya beeka. Adam Yusuf eeseera. Adam Yusuf eeseera jedhee barbaadama dhufe. Amma akkasii amma shanan ati ta'an illee baasu. Dhage abbaa Abdalla. Dubbiin jajjira illee fe'e. Suutuma walii galaa beekta. Jimaa kana hattuudhaan kasaaruurra gartee uuma itti gurgurtu. Natti hima anillee gartee faayidaa fi jee. Natti hima uumatti gurgurtu. Aboo sittillee ol hin fageessu. Jimaa kana harkatti hattuun akka hin qabne. An silaa qalbii takkaan taa'uun fedhe. Dhuga jette. Ta nama ofii gartee. Aboo shan shanan naaf. Ani je'ume kan takka narraa yoo hin baafne. Aaga. Je'ume. Je'ume. Tasimmi. Tajimaallee mi. Aatichallee gartee barakaa tana keessa hin finne. Yaa yoo naati na gittuu deemne bara xiqqii dhufee milkaa'aa. An atticha boo biran jiraa bar saanqaa kiyya fudhadhe. Ayyaa ayyaa. Ani amma maallaquma fixannaa. Ayyee Fixanna. Kan. Amma aboo silaa shanan kana irraa hin fuudhuu bade. Shanan kana irraa hin fuudhuu bade. Sadeen asii qabu. Sadeen. Meeqa mee lakkaa'u? Yeroo kana dhabdee attichi hin milkaa'in. Mee ooyi mee meeqa? Sami. Kun mi. Sadi. Kuma sadi. Sadiin siin jedhe. Lama aboo? Lamaa mi sadi. Aboo keessa kaa'atu. Aboo mee meeqa? Tola. Kottu mee. Maal jedhu? Mucaan karaa xiqqaa jira. Kottu tola. Xiqqaa balaa xiqqaa. Maal jedhu? Tolaa kiyya naguma. Keessummaa harka fuudhi. Keessummaa harka fuudhi barra magaalaa rabbiin nu fideeti. Iddoo deena. Iddoo deena magaalaa rabbiin nu fide. Mee deemi gaa haatetti illee mana jirti haatetti mari'adhu. Haatetti mari'adhu. Haganatti nu baasaa jennee deemi. Mee kenni mee fidin lola. Sadi naan jette. Mee lakkaa'e mee abbaa meeqa? Sadii. Ijjillee. Illee sadii nu baasa. Haadha manaa. Sadii deema. Haatetin illee akkuma beesin jedhe sadiini taa'ii ta'uu baataatti xiqqee milkaa'ee jiraata. Uummanni illee waan ta'u jettee. Rabbi ummaan hin ta'u. Afurii fi shan malee shan malee hin ta'u jette gaa. Akkam goone duuba. Mee wal meeqa malee jette? 5000 malee 4,500 5000 malee hin ta'u yoo 5000 hin taane inni adiisaadha. Naggaadeen biraatiin ni dhufti. Jimaa kana hattuun hin jalaa dhawte. Uummanni dubartii. Nyaattu moo jimaa kan nyaattuun maal gooti? Uummanni dubartii. Waan hin qabu isin kan. Waan jimaa kun qabu. Faayidaan barbaada. Ana haadha tolaa malee ittiin galu narraa oolu. Taayi. Taayi. Arraanni irra jiidhu borri wakka jira. Jimaa kana waan inni qabu si kanne. Naasni baasa si illee ni baasa. Katti duraa. Haadha tola laala amma. Haadha tolaa yoo isin eeyyamsiisin takkaa ittiin seenne dubbii isiin keessa hin jirre ittiin seenu. Kanaarrallee borullee ittiin seenu. Shanan gaajimaan keessan hin qabu. An shan malee halaas. Jimaa guddoo kana moo. Shan malee. Nagaatti amma hattichi milkaa'uuf ta'a kana keessa. Kana fudhadhaa nagaa. Amma jimaan keessan malee illee jimaan hedduu yaadu. Ammaan kun wanta hayyuu fiigat Abdallaa Adam osoo na yaamanii Abdallaa Adam Abdallaa Adam kachi gadi beek. Deem. Kakaa biyya la. Maal lukanatti ol fuute jimaan. Laal biteetti namni arra jimaan tiyya babbumaan tiyya lafa ooluu dhabuudha. Magaalaa har'aa deemu jimaan kiyya. Arra gubbaa jibbiin ba'a. Yes. Riskii rabbi fida aboo ati kumaan kan jettu. Shan malee hin ta'u itti bara 5 malee 5000 malee hin ta'u. Yaaboo dhalaan namaa yaadu jimaa kana. Dafi kaa'uun namaan dhufa. Akkam. Boo. Qoy gaa qoy. Karaan nu goota kana. Awo dirqa kana geejjira qophii. Kan gua. Aboo jimaan. Silaa naggaadee dheengaddaa sanaati tolaa dhiisi jettee itti dhiise. Jimaan gugurdaa ta'e inumaa na harkatti adoobuu deema. Allahu akbar yaa rabbi nu baasi. Aboo jimaa maaltu guure? Wayyi yaa rabbii kiyya akka uumanta. Jarana jimaa maaltu narratti guure? Ee ambayyoo natti dirmadhaa haadha tolaa saree nyaatti. Ee banne. Yoo. Yoo. Fayyaa. Fayyuma. Nagaa. Taa'e. Maan. Taa'e. Gara tokko jimaa gadi guru jira. Adda taa'u jira. Sagalee jechuun as keessaa nama. Aboo jimaan irraa hattuun guurte hayi ollaa kanaa gaafadhu. Hundi naa kakatani. Ni boocha sagalee boochaatiin dhagee. Ee haa amma deemaa naa laalaa ollaa kana guutuu naa yamaa wayitu. Naa yamaa moo kana jalatti naa kakachiisa. Naa kakachiisa. Jimaan dhengeen gatii godhamu. Aboo sii kan ati badheen kan natti barriste bar. Hin barreefne. Natti barriste. Deemii naa yaami ollaa kana guutuu walitti. Jimaa silaa guyyaa kana waan si kan fudhatte akkam. Haadha tolaattu na kasaare. Haadha tolaattu na kasaare. Rabbi isii haa kasaare yoon jee abaarse. Haadha ilmaan kiyyaati. Haadha ilmaan kiyyaatiin abaaru. Isin na nyaate isin na nyaate. Ganda kana keessa jiru tokkonuma. Deemi naa yaami. Anaa si gaafata anaa si gaafata. Kai deemi naa yaami ammuma. Ayyee ammaan si gaafata. Nan teessittuu kai naa yaami. Ammaan nama walitti barbaade Wayyaa rabbii kicha. yoon arge ijoollee ganda kanaa takka nambisu. Walitti barbaadeetiin si gaafata narra. Deemi naa gaafa. Yaami asitti aanaa kakatanii yaamni hundi Jimaa aanaa abbaa Abdallaa kakatanii. guuranii bahaa misooma. Hunda namaa natti yaami asitti. Muka kana jalatti hafe. Abbaa Abdallaa yoo baasu baatan baan taame ganda kana keessa wajjin jiraannu misoomaafuu maarree baanii muka jala taa'anii maarree mareen har'a jimaa abbaa Abdallaa yoo baasu baatan hojimaa gurbaa yoo hafe. Nama tokkollee yoo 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 Irraa raawwannaa miti. Kota jimaan bite gurbaa maallaqa irraa deeffate. Haala tolaatii jite maarri jena deeffate. Tolaatii. Akkana. Kottaa lolaa miti isin warra ganda kana keessa isin bahaa jiraami. Dardarri sama fa'a. Maal? Dardarri. Ganda kana. Dardarri. Oo dardarri. Jimaa gurbaa namni laal. Jimaa gurbaa. Harka kana anaan harka kana na meetira. Kun jira bite. Wat wat wat. Guddaa. Naa kakachiise. Isaanuma qalbii na shakkise. Amma Naa kakachiise. Amma namaa nutti yookaan jiru wallahi. Isin dubbatina amma gurbaa dhaabbatillee maal dalla. Takka xiqqini ni burii dha itti qinani araaraan isa kana namni gootu amma isin dubbii afaan lama godhina yoo jimaa kana dhugumaan dhaabbatu ati maa kaje jedhu namni kashiboon hin cercerre yoo waan Adam. kanan dhaqabu Adam. Adam dhagaye. yoo Dhagaye Adam. Lattaay. Sibiilli gaafuu dhugaa akka malee yoo takka Ittiin beeku qaba. Gurbaan dhaabbatu abbaan dalla jarri kun ni hunka qatu haala kana Yaa Adam Adam anar. naa kakache dhaabbatu yaa ogaa waan akkanaa kana ammoo Waay waay kasaaraati waay mukkee. dhaab Bar akka itti akaafen beekaa bar. Dubbii gaa dubbii haasa'uu biyyaanaami dhaabbaa jira abbaan dalla irka dhumee naatiin jee irkadhu. Nama guddaa bara. Nan irkachiiftuu bar. Amma tana. Bara nan irkachiiftu. Isaan lameen kana gaafannee ganda dabar. Kan amma karatti osoo dimaa keessanii itti deemuun naafaan dhufanii wayita. An bar isaanuma shakkee bar. Laa Isaan shakkee na laali beebooti. Eenyuti? Eenyuti? Kun kabraa mataati. Kabraa. Ati kabraa mataati mi? Haaya. Ati hoo? Afaan Yuusuf yaa. Yuusuf kan inni dhangatti jimaa dhabiti. Ilma Yuusufi? Ilma Yuusuf ka deemee magaalaa galee Bar magaalaa dhaqaatiin. Haatee naa himtee turtee bar. Magaalaa Akka ati gartee Magaalaa jira maasii godhan. Bar makiinaa Anu hunda. ittiin harka guyyaan jimaa geessu. Yeroon jimaa magaalaa geessu. Akkittiin harkaa ture. dhagahi. Ummaa isaattu naa hime. Makiinaa nu afaara. Ummaa isaattu naa hime. Akka inni baxaraalee gartee magaalatti gale. Ilma kiyya waa quba qabu jettee magaalatti galee kunoo magaalarraa Amma jimaa kana akka fakkiisan. Ati jimaa kana. Naa kakachiisa. Amma dubbii karaa biraatti hin dabarse. Jimaa kana rabbiin si harkaan seenne ati cee kottumaanu. Jimaa kana. Yoo ati gartee amma kakattanii gartee jimaa kana yoo kachi keessa jechi deemtu taate. Jimaa isaa kana yoo guurtan taate. Dhaggeeffadhu. Yoo waan harka kiyya kanaan jimaa isaa guramu harka kana rabbiin irraa cira waan. Karaa kiyya. Wallaahi wallaahi. Harkuma kana rabbiin irraa muraa waan jimaa isaa yoo seenee gure wallaahi. Wee nafni gabbatti. Wallaahi wallaahi. Wallaahi harka kana narraa jira wallaahi wallaahi. Harka kana wallaahi narraa jira. Ganda biraatti dabara. Bara ati akka jimaan kee bara akka abbaa kiyyaati akka abbaa kiyyaati. Boo deemu bara. Boo deemu. Ati yoo. Wallahi miila shanacha miila yaa narraa mura wallahi anjimaa isaa kana hin dhufne wallahi. Yoo jimaa akka kana akkana maqaa akkanaa kana nu Yoo guute jimaa isaa keessa kiseen ayye. Dhage. Yoo jimaa isaa keessa kiseen. Shanacha miila yaa narraa mura Kun wallahi. miila kiyya rabbi narraa muruu shanacha miila kiyya. Kun ammoo harkuma kiyya narraa ciruu. Amma maqaa waan nu Maqaa maa nu buusa nuti hattuu wallahi. Baxiraana Amma Adam. Kakuun tun akkami? Kun tun naati. Kakuun tun gaa ilmi namaa waa akkatti hin kakatu. Soba moo dhugaree Dhiisa kakatan rabbiin kakatanii rabbi narraa muru. Kunis miila rabbi narraa muru. Wanni kun rabbi murraa hin deemu. Dhaggeeffadhu Adam nuti gadi maqaa nuti amma Abbaa Abdallaa kana jala kee Abbaa Abdallaa. Abbaa Abdallaatu akkamiin nu sokkaa'u nuti akkamiin nu sokkaa'u abbaan kijoon argaman. Ijoollee ilmaan Abbaan yeroo dhageen hundi isamma. Isin ilmaan isaati. Namni illee nu bira jiru. Jimaa illee dhuma dangatta illee. Amma inni kun haadhuma tolaati. Yoon jimaa kana gartee harka kiyyaan guure narraa ciru jee. Narraa ciru. Hin guurre wallahi hin guurre. Hin guurre jimaa hin guurre yookaan Narraa ciru. ani bara hin qabu duraan magaalarraan turame makiinaa faanaan duraan Hin seenne. hin guurre haa uummata akka wallahi Ha? hin guurre. Alaas gubbaa kunis amma akka jiru miila narraa muru. Wallahi miila irraa muru jimaa kan hin seenne wallahi. Amma tana Guurtee irratti silaa guurtee. rabbiin galaan. Wallahi miila irraa muru hin seenne. Awo wote abbaan inni tokko inni egaa dhiyootan magaalaa irratti yaaniiti kamoonni tuman harka kan hojii boo'idhanii amma ergaan deemu jira maallaqa irraa irraa buusanii jira. Adam ijoollee matana shakke. Ijoollee tana. Irra deebi'ee anaa kakatu. Hirrimu. Kakuut kanaa tun naan galle. Guurtee jennaan kun harkaan malee kakatuuti. Ha? Harkaan malee kakatuuti miila seentee jennaan dhalje naan gallen. Kunillee Kun jiraatte kakuun tanaa jiraatte quraanuma fiduudha malee Quraanuma fiduudha. waan biraatti numaan kakadhuu qaba. Waan afaan inni fidu hin beeknu.